Oromoo Waayyuu Banoo. Yaa biiftuu ganamaa bakkalcha diiramaa kaayoonti misoomaa abdiin teennasumaa mormii gadaantummaa duubatti hattummaa dhukkubaaf doofummaa ittisa hongommaa balleessi hiyyummaa lolli wallaalummaa fageessi gosummaa ilaalcha dhiphummaa yaa Hamlee, hamlee, hamlee. yaa diina garummaa hiyyummaa abboota kaayoon bilisummaa yaa diina garummaa hiyyummaa abboota kaayoon bilisummaa miira tokko Oromoo Waayyuu Banoo. Maarree kana qofa hawwisoon urjii bariilleen sagantaa kana milkeessuu fi guyyaa har'aa kana asitti argama. Kana qofa aadaa uummata Oromoo Waayyuu Banoo labsuu fi maanguddoonni kun wandorraa dhufanii sirboota adda addaa akkaataa isaaniitiin har'a isin dhagarsiisan. Guyyaan bashannanaa, guyyaan taphaa, guyyaan misoomaa, guyyaan milkii inni dhumaa hadha jechuudha. Kanaafuu yeroo tokko haamlee ofii keessanii. Yeah. Har'a guyyaan xumura ayyaana jilkenna Oromoo Banoo. Oromoon Waayyuu Banoo. Wal maleen bareennu jedha jechuun hayyootaa tokko. Oromoon wal malee ilkaan hidhii malee ibiddi jabaa malee biyyi misooma malee misoomni dhalataa malee bineensi bosona malee hin bareennu wal malee. Ilabaan mittaba malee issoo sumeti malee giiraa hin binjigi malee maanjichoo maanjijigi malee eebbaa gedheti malee hin bareennu wal malee eebbi maanguddoo malee Mee, jechuun mee, yeroo mee, tokko hamileen.